Oh, ikaw na usa? Kojaan. Ano? Uno. Oh. Argameera. Is argameera. Neera. Eebbi karaa gama lamaaniin yeroo ibsi umuraa oolmaanii eebba kana. Kabatani, aku kabata. Jiru kabata. Sila jalan. Wakayo sinagoltis. Bila sini makasih saya serasa. Kuda, bifam. Bikun hati saya minta kabat. Pokok seta. Muna ganin na lisa, tuta, dami edadda, dami balladda, coba argadda, manni keessa mana nagaa ta'u, jireenya isinii faalaatu, adda isinii faalaatu, addunyaa isinii faalaatu, jireenya isinii faalaatu, Waaqayyo garaa keessaniif afaan keessan tokko haa taasisu. Aannan garaa ta'a, walitti qabbanaa. Adda addunyaa argadhaa, dubbadhaa argadhaa, bu'aa argadhaa, jireenya argadhaa, jiruu argadhaa, oolaa bulaa, araagaa, soba isinii taasisu. Akkuma keenya kana nama walitti qabee jiruu jireenya argee alaaf karra argu isinaa taasisu. Waaqayyo walitti isinaa jaalatu, garaan keessan afaan keessan tokko haa ta'u. Addaaf addunyaa isinii faalaatu. Ilma koo hiikadhee isinii eebbisaa. Kan kana caalu immoo Waaqayyo isinaa eebbisu na caala hambeeku immoo Waaqayyo Kiristoosidha. Kiristoos bultoo isiniif haa ta'u. Waan biraa waan hin jedhu hin qabu. Waaqayyo bultoo isiniif haa ta'u. Iddoo maqaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Qabatanii haadha qabadhaa, jireenya qabadhaa, ilma qabadhaa, dubbadhaa walii dhagaa, uwwaadhaa walii dhagaa, dagaagaa gidduu ta'a, lo'aa coqosaa, Waaqayyo walitti sinaa jaalatu, gooftaan walitti sinaa jaalatu, soba sinii faakee, Waaqayyo jireenya guddaa sinii faakee, gooftaan koo hundumaa danda'u, nuti illee waan dandeenyu qabnu inni kana godhee. Amma kana taa'ee kana nu argisiisu kun gooftaan koo walitti sinaa jaalatu. Ani beekee nama eebbisu inni nama eebbisu irra kana irra jiruudhaas inni sinaa eebbisu. Dagaagaa soba argadhaa abbana malee bufaantiin argatee lafa keessanitti jiru jireenyi keessan haa bal'atu. Oodheedhaa walii waadhaa ijoollee. Amala walii Waaqayyo walii sinaa dandeessisu ijoollee. Waaqayyo qabbana isaa sinii baabuus ijoollee. Walii waadhaa gidduu keessanitti Waaqayyo soba sinii faakeen. Waaqayyo walitti sinaa jaalatu, walitti sinaa eebbisu. Waaqayyo immoo kana caalu isa beekan kana eebbisu. Waaqayyo jireenya gara isinii bahin isinii irrakkatiin Waaqa isin rakkisin jireenya guddaatti ba'a ifa guddaa argadhaa ifa lafarraa isinii bahin Waaqayyo isin irraa baatee isin harka isaa irratti isin baatee Yesuus Kiristoos hamaan isin bahin akkana kan beekaa Waaqa isin eebbisu. Mammo karaa mammaa fa'a.
Yesus Kristus Wamannya sarjakan yang mau sakitnya muka itu kaya sini lagi kaya ini agak ini kalau tanya apa lagi soal ini dia kena membeli Keessumoota jiran keessaa nama tokko miillata qabatan haala qabataa utuu qabataa inni qabataa waaqa ibsuna eebbisa gaa'eetti keessaan gaa'eetti an fayyaasisu badhaadhinaa fi horaa wajjirraagaa tullootaa namaa gamantiraa jaalalaa tokkummaa isinii fakkeenya walitti sinaa jaallatu hamaa ishin dubbattee gaarii siifatu dubbattee gaarii siifatu afaan keessanii garaa keessan tokko haa godhu miqqanyaa toshataa isin gidduu haa fudhatu walitti hafaa ilmaa durba horaa raagaa jiraadhaa miqqanyaa toshataa goomataa waaqa isin irraa fageessu jiruu keessanii jireenyi keessan waaqa isin haa guddisu hafaa wajjiniin kana manan beekaa waaqa hunda beekaa dhugaa. Bakka geenyerra eebbisuuf yoo yaada qabnatti fakkaata eebbi bareedaadha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Ma'uun garuu keessan eebbifamu. Waaqayyo bara keessan hundumaa sinaa gaggeessu. Waaqayyo gooftaa ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Waaqayyo bara isin keessa jiraattan guyyaa isin keessa jiraattan sinaa eegu. Gargaarsa Waaqayyoon baay'aadha. Korofaan tokko irra karaa tokko sinaa godhu Waaqayyo eebba biraan Waaqayyo isin haa laatu. Eebbama. Yeroo eebbaa kanumaan gaawwan jennu kana dastaa afaanii namoota qammasiisu isaanumarraa isaantu qammasaa erga isaan qammasanii booda namoota akka watti roobse maal ta'a? wal duukaa immoo Sinaa jaallatu afaa wajjin